Laa yanzuru rajulu. Khabara bimaanaa nahayiiti gurbaan gara saalkaa gurbaan laalin. Wala almar'atu ilaa awrati almar'ati. Dhalaanis gara saalkaa dhalaan laalin. Walaa yufdi rajulu ila rajuli. Gurbaan gurbatti naanin huccuu takka keeysatti. Walaa yufdi almar'atu ila almar'ati. Dhalaalleen dhalatti naanin huccuu takka keeysa qaama isaaniitii qulla'aa jaa. Rawaahu Muslim. Muslimii qaba nahayiin gaammoon ayat tahriimi. Baabu tahriimi alkhalwati bilajnabiyyati. Intaloo alagaadhaatiin kophaa bahuu deemicha keeysatti manattis kophaa bahuun haraam ta'uufi baaba. قال الله تعالى. Oltahaan ni jaa. وإذا سألتموهن متاعا. Hoggaanii fi dhalaa gaafatuu feetan haskaa nabii haa taatu kan biraa haa taatu. متاعا. Mataan meeshaa mee usaafaanuu kanni hoggu jechuu feetan. فاسألوهن من وراء حجاب. Fas'aluuhunna min waraa'i hijaaba. Girdoo duubaa gaafanna. Girdoo duubatti hin seeninaa jaa. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه. Uqbaan ilmi Aamir kun maal jaa? أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. قال. Jee. إياكم والدخول على النساء. Iyyaakum jechuun maanaa lubbuu keessan fageeysa. Dhalaarra mana seenurraa fageeysa. فقال رجل من الأنصار. Gurbaan tokko warra Madiinaarraa akkan jee. أفرأيت الحمو. Afara'ayta mee hayyee yaa ergaa Rabbii odeysi. Alhamwa dumaashii yoo dumaashii irra seene hoo. قال. Jee. الحمو. Alhamuu dumaashiin dumaashii irra seenuun. الموت. Sababaa du'aatii yaa waan itti wal shakkanirraa. متفق. Kanaafuu mana dhalaan bichaan jirtu seenuun haaraam. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. الحمو. Hamwiin. قريب الزوج. Aanaa jaarsaati dumaashii jennaani. كأخيه. Obboleessa jaarsaa faana dumaashii. وابن أخيه. Ilma obboleessa immoo ilma obboleessa jaarsaa adeera ta'uuf. وابن عمه. Ilma adeera isaa faana. وعن ابن عباس. Kanaafuu mana dhalaan jiru kophaa ka jirtu seenuun haaraami. Wajji imaltuu kophaa deemuunis haaraami jechuudha. Irratti isin salaammatan nagaya bultee isin ja'an akka isin sin barre jechuudha. Haaya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin akka jiru. قال. Jee. لا يخلون أحدكم. Tokkoon keessan kophaan bahin. بامرأة. Intaloo sayyibaa taatu dubra taatu kophaan bahin. إلا مع ذي محرم. Yoo aanaa si rahimaa obboleessa faa wajji jiraatte malee. متفق عليه. Muttafaqun alayhi akka jiru dhagayaa jaa. وعن بريدة رضي الله عنه قال. Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni jaa. حرمة نساء المجاهدين. Haraaminaan dhalaa jaarsisii qabsoo keessa jiru. على القاعدين. Warra ganda taa'u irratti. كحرمة أمهاتهم. Akka haraaminaa haadha isaan dhalteeti jaa. ما من رجل. Gurbaarraan taane. من القاعدين. Warra qabsoo irraa ganda taferraa kan ta'e. يخلف رجلا من المجاهدين. Warra qabsoo godhuuf ganda kanaaf. في أهله. Haskaasaa keessatti. فيخونه فيهم. Duuba haskaa sanit dhaawatee hamtuu hatti dalage. إلا وقف له يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin ni dhaabaafi. فيأخذ من حسناته. Toltuu isaarraa fudhata duuba. ما شاء. Waan fedhe irraa fudhata jaa. حتى يرضى. Hattaa yardaa hamma jaalatee irraa gammadutti. ثم التفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duuba nabiin nu gama keenya millate taajjuban ajaa'ibuudhaaf jaa. فقال ما ظنكم. Mee haya maal yaaddan jaa. رواه مسلم. Namaa waan namaan quufne hamma dandeessu irraa fudhadhu yogga jaan mee isin maal yaaddan waan ajaa'ibaas jechuudha. Suniifuu dhala dhiyaachuun hin taatu ooltee bultee jechuunis hin taatu darasootaan baanaa beekna. Akka biraan namni biraa dhalaa irratti inni salaammata dhalaanis irra inni salaammatti. Baabu tahriimi tashbiihi rajuli binnisaa'i. Gurbaan dhala fakkaachuu irraa dhorkuufi baaba. Wannisaa'u birrajuli. Dhalaanis dhiira fakkaachuu irraa dhorkuufi baaba. Fi libaasiin. Fil libaasi jee. Fi libaasi. Uffataan ja'a. Wa harakatiin. Sossoohaaniis ja'a. Wa ghayri dhaalika. Ciisaanis ta'e ciqilfachuunis ja'a. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال Jee. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli ni abaare. المخنثين من الرجال Dhiira dhala fakkaattu ni abaare. والمترجلات من النساء Dhalaa dhiira fakkaattu ni abaare fil libaasi kayfiyyaa uffataatti wal harakaati wal juluusi wal ittijaa'i jechuudha. Naaya. وفي رواية Garii riwaayaatti immoo لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli ni abaare wallaanu min Allaahi axxardu wal ibaadu wa min alkhalqi assabbu waddu'aa'u. المتشبهين من الرجال Dhalaa dhiira fakkaattu ni abaare. والمتشبهات من النساء Eh? المتشبهين من الرجال بالنساء Dhiira dhala fakkaattu boo ni abaare. والمتشبهات من النساء بالرجال Dhalaa dhiira fakkaattu ni abaare fil juluusi wal libaasi wal hee'aati laa fil khilqati uumaadhaami. رواه البخاري. Buhaariyyuu qaba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال Jee لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli ni abaare. الرجل يلبس لبسة المرأة Gurbaa uffatu immoo kaa keefiyyaa dhalaan uffattu kan uffatu. والمرأة تلبس لبسة الرجل. Intaloos ni abaare keefiyyaa gaatole gurbaan itti uffatu kan uffattu. رواه أبو داود. Huccuu irraan dhorkine keefiyyaa irraa dhorkela. Kofoo akka dhiiraa uffattee qabaa qamisa akka dhiiraa gubbaan uffachuu. Dhiirtinis ammoo callee akka dhalaa morma dirattee maraban fooxaa faa uffatu. Waan dhala fakkaattuun kilkillee faa uffatu. Haaya. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin kunoo ni ja'a. صنفان من أهل النار. Sintaani waan namni lama warra ibiddaan raahe. صنفان من أهل النار. Sinf dubbii bayyan siijii haa sinfaani noo'iin lama warra ibiddaan raahe. لم أراهما. Arraan tana waan agarre ja'a nabiin amma duraan dhufne. قوم معهم سياط. Qoomun ummata tokko maahum siyaaxun xiilaan ka wajji jedhu. كأذناب البقر. Akka eegee loonii kan ta'e. يضربون بها الناس. Kan isaan ummata garafanii ummataan tuman ja'a. ونساء. Taanis ammaas intaloodha. كاسيات. Kaasiyaatun ni'maa rabbii irraa tan uffattu. عاريات. Aariyaatun min shukri tilka ni'maa ni'maa san galata galchuu irraa jechuudha. Takkaa'uu kaasiyaatun ta uffattu. Aariyaatun ammoo ni uffattee fakkaatti malee qullaa tan deemtu jechuudha. Huccuu haaphii ta uffattu. مميلات. Mumiilaatun ammoo tan nama jalliftu. مائلات. Mumiilaatun ta nama jalliftu. Maa'ilaatun ta ifiifis jalloo ja'a. رؤوسهن. Mataan sidhaa kaasnimatil buktil maa'ila. كأسنمة البخت المائلة. Akkaataa dalluu gaalaa takkana jajjattu gooti haa mataasii. لا يدخلن الجنة. Jannata dhalaan akkasiin seentu. ولا يجدن ريحها. Urgaa jannataatii sin agartu. وإن ريحها. Haala immoo urgaan jannataa. لا يوجد من مسيرة كذا La yuujadu وكذا. argamu min masiirati 40 aw 70 aama. Amnaama 70 amnaama 40ti argamu. Hin seenu kinaayatun an adami dukuulii. Dafeen seenu awwalan dura dursoo jechuudha. Haaya. معنى كاسيات. Maanaa kaasiyaatiin jechuudha. أي من نعمة الله. Ni'maa rabbi irraa huccuu gaggaarii hunda uffatti. عاريات. Maanaan aariyaatiin jechuu من شكرها. galata ni'maan sun irraa qullaa kan taate. وقيل معناه. Waqiila jaame maanaan hadiisa kanaa. تستر بعد بدنها. Garii qaamaa tan hoysitu. وتكشف بعضه. Garii tan mul'iftu. إظهارا لجمالها. Bareedina siidaa mul'isuuf jecha. ونحوه. Wanaawihii laafina qaamaa fa'a. Haana harkanii fa'a. وقيل Jaame immoo تلبس ثوبا رقيقا huccuu qaqalloo haphii tan uffattu. يصف لون بدنها Kaan immoo gaawwassafee odeysu bifa qaama sii diimtuu gurraatti. ومعنى مائلات Maanaan maa'ilaatun jechuu قيل عن طاعة الله تعالى qaalii rabbii irraa dabduu kan taate وما يلزمهن waan isaan qabu irraa dabduu kan taate حفظه isii tiisuun jedha. مميلات Waan tiisuun eeguun isii qabdu dhiifte haa lubbuu isii faa horii namichaa faa. مميلات Mumiilaatun kan jee أن يعلمن غيرهن dhalaa isiin ta'in tan barsiiftu فعلهن المذموم dalagaa hamtuu siidhaa sun tan barsiiftu. وقيل مائلات Waqiiliin ammoo maa'ilaatun jechuun يمشين yamshiina tan deemtu متبخترات boonaanaa tan deemtu مميلات mumilaatiin jechuun ammoo لأكتافهن ceekuu siidhaa daddabsaa tan deemtu وقيل مائلات maa'ilaatun jechuun يمشطن tan namaa filtu mataa ja'a المشتة almishtata almiilaayi bagaaya المشتة الميلاء ammallee miiduu takkaa'uu filaan hadhoo gaatola sharmuuxa وهي مشتة البغايا gaatola miidachuu takkaa'uu filachuu dhalaa sharmuuxa gootu ومميلات wamumilaatuniin ammoo يمشطن غيرهن nama isiin ta'in ka biraatiifis tan filtu تلك المشطة mi'a gaatola filaa akkan hadhoo hamtuu dalayduu sun رؤوسهن كأسنمة البخت mataan siinaa akka dalluu gaalaa hanje أن يكبرنها ni guddifti immoo ويعظمنها tokkumaa ni guddifti بلف عمامة imaamatatti mammarti أو عصابة oo isaabatin carqatti marti أو نحوه tabaqaa dabbasuma faa keessa keessa باب النهي عن التشبه بالشيطان shayxaana fakkaachuu irraa dhorkuudhaafi baaba والكفار kaafira fakkaachuu irraa dhorkuufi baaba عن جابر رضي الله عنه قال jaabiruun kun maal ja'a قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuuliin ni ja'a لا تأكلوا بالشمال bitaan hin nyaatinaanii sin dhugina فإن الشيطان يأكل بالشمال shayxaanaaf bitaa lubbuu isaatiin nyaata ويشرب takkaahuu bitaa namichaatiin nyaata ويشرب بشماله bitaa shayxaanaatiin ni dhuga takkaahuu bitaa namichaa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin قال jee لا يأكلن أحدكم tokkoon keessan hin nyaatin بشماله bitaan hin nyaatin ولا يشربن بها bitaan hin dhugin فإن الشيطان يأكل بشماله shayxaanaatiitu bitaa lubbuu isaatiin nyaata takkaahuu bitaa namicha nyaata jiru ويشرب بها bitaa isaatiin ni dhugaa bitaa namichaan dhuga. رواه مسلم. Mooseleme وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuuliin قال jee إن اليهود والنصارى ummanni faranjii jaanii fi beejaawii jaan لا يسبغون laa yasbiquuna harri isaaniin hallatan فخالفوهم fakhaalifuuhum yahudaa nasaaraarraa maqaa harri teeysan halladhaa jaa. متفق عليه. muttafaqun alayhi. المراد خضاب شعر اللحية Harri rifeensa areedaa harri halluudha والرأس amma taanaa jaa والرأس الأبيض alabyadii rifeensa adii harrii ta'e بسمرة daalachaan jaa أو حمرة takkaa waan diddiimtuun jaa وأما السواد ammoo gurraachi فمنهي عنه amaniyyun anurraa dhorkaan godhamaadha. كما سنذكر في باب بعده في باب بعده baaba kana boodaan dubbachuu jiraanna. إن شاء الله تعالى. Yoo rabbiin ol ta'e feene سبحان الله. Akkasi kunoo jaa.